Viidiyoo kana akkuma argaa jirtanii obboleettii tokkotu narratti ergee obboleettiin kun mana kana dalagdi jechaadha. Mana bineensi kun jiru argitu miti jaawwee kana jechaadha. Ishee waraabee natti ergee waan tokko nan dhokse ijoollee isaanii mana kana nan dhokse jechaadha. Maaliif seeta miceetti irra rakkoo ga'uu danda'u laata jedheeni. Nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaalii kootii ashama harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii. Ani nagaa kooti obboleettiin keessanii akkuma viidiyoo gubbaarratti argitan kana jaawween kuni mana obboleettiin tokko hojjettu Saudi Arabiyaa keessa jechaadha. Mucattiin kun rifaaturraan kan ka'e waan baay'ee hin dhukkubsattellee jechaadha. Ijoolleen keessattuu aaraa gara biyya Saudi Arabiyaa deemtan mana wanti kun jiru jechaadha. Yeroo baay'ee isaan mana kophaallee in ijaaruuf kophaa dhoksaa jiru. Kan ishii kana ammoo dhoksaa hin jiru maaliif akka ta'e hin beeku bakkee jira ofiishiitii fi akkanaan jettutti bishaan itti naqxee ofiishiitiif dhixxi jechaadha. Yesus. Ani baay'ee tokko sodaadhe jechaadha. Viidiyicha arguudhaaf iyyuu nan sodaadhe garuu abbaa jabaa waan qabnuuf sodaa waan akkasii nurra hin galu. Sodaatinaan isiniin jedha mucattii tanaan ani baay'ee tokko hin sodaatin homaa miti. Hin darbaa wanti hin dabarre tokkollee hin jiru jedheen jechaadha. Innaa waan akkana yeroo argitan ijoolleen keenya rifaaturraan kan kaatan jechaadha. Dhukkubsachuu dandeessu. Ijoolleen tokko hin dhoksu. Ijoollee tokko hin dhoksu jechaadha. Dhoksanii kutaa kophaatti qabaa. Kutaa kophaa sana hin seeninii jedhuun ani ishii kana ammoo bakkee irra kan jiru jechaadha. Gibbiidhuma keessa ta'eetiin bakkeetti manni itti godhamee kan jiru jechaadha. Manni itti godhamee jira. Achi surur namadha ijoollee keenya. Ijoolleen jarri kun maal qabu kutaan kototee wanti isaan hin qabne hin jiru. Wanti isaan mana keessatti hin guurre hin jiru. Waanuma sururii kana mana keessatti guuraa oolu jechaadha. Waan baay'ee mucayyoon tun rifaaturraan kan ka'e kan isheen dhukkubsatte. Ijoolleen keenya homaa miti isiniin jedha. Amma tokko sodaatinaa. Sodaan immoo sirrii miti jechaadha. Sodaa gaafa sodaattanii waan hin taane sunirra gahaa hin miidhamtu hin dhukkubsattu. Ijoollee baay'een sababii sodaarraan jechaadha. Akkuma amantii keessanitti kadhadhaa. Kanaaf mucayyoo kun akka baaturree barbaaddee jirti. Mana sana yookaan iddoo sana keessaa bahuudhaaf illee yaalaa jirti. Garuu bahuu ishiillee bahuu hin dandeessi tasaa wanti kun na nyaachuu danda'a laata kan jedhu sodaa akkasii keessa jirti. Si nyaatu hin jedhinan. Maaliif amantii qabda waan ta'eef wanti si nyaatu tokkollee hin jiru. Sodaachuu baannaan wanti si nyaatu amantii qabaannaan kadhannaan indoo ofuma isaatii du'aayyuu odoo amantii qabaatanii dhaloonni irratti du'aayii kadhata keessan godhattanii homaa wanti tokko wanti sin godhu hin jiru jechaadha. Maaluma ittiin godhu maaluma godhaa fi waanuma akkanaa kana mana keessatti guurratu jarri kun waan na dhibee jechaadha. Maal hojjetaaf hojii maallaa hojjetaaf hin qotaaf moo hin aramaaf moo maaluma hojjetame maal godha. Aara kun hafuura hamaadha barra. Hafuura hamaa hafuura seexanaati beekun. Inni akkasii isiniin jedha obboloota kiyyaa warroonni waan akkasii mana isin jiru hin sodaatinaa. Mucattiin kun irraa hafamtee baay'ee roomiti baay'ee boosii imimmaa ishee dhangalaasati kan isheen sagalee ishee na ergite jechaadha. Bakka baay'eetti dhaga'ama nallee natti dhaga'ama ishii qofa osoo hin taane wanta akkanaa kun otoo mana keessa yookaan immoo gibbii keessa jiraate baay'ee tokko natti dhaga'ama. Ijoollee baay'een immoo obboleettii tokko immoo viidiyoo mataarra kaawwattee waarratteetu jawwee kana likkanyaa isaatti mataarra kaawwatteetu akkasittiin viidiyoo waraabde jechaadha. Kormummaan jedhamu kun maalirraa fuudhu otoo kanaan ciniinu ta'ee ijoollee sareen ulaan guddisee harka kiyarraa nyaattu deebitee na ciniin ta'e innaashiin kun hoggaa akkasittiin baattu otoo itti deebi'eetuma ishii ciniine marziitti gadi naqee konduuti barbattala jechaadha. Kanaaf waan akkasii irraa illee of eeggadhaa. Warri waan akkasii mana keessa jiru harkaan xoxxanii maal jechuun mucaa warraacha qallabdu tokkorree isheen raacha miti maayidhaa maqaan isaayyuu. Bishaan itti gadi naqxi ishiin gibbeenyuu basaa bakka inni ciisusaa gubbaarratti bishaan itti gadi naqxi. Warroonni waan akkasii kosa kana isaan mana keessaa qaban obboloota kiyya of eeggadhaan isiniin jedha. Keenya xaaxaan innumu habo. Xaaxaan innumu rakkoon innumu oloofadha gadoofadha ciqiciqiidha waan baay'eetu jira. Waaqayyo biyya ormaa kana keessa nagaadhuma biyya keenyatti nu haa galchu isiniin jedha.
Inna waan akkasiiti warroonni hin jirre immoo sodaatina. Yeroo baay'ee viidiyoo akkana yeroo hojjennu ijoollee baay'een hin sodaattu. Hin sodaatinaan siniin jedha. Amantii qabdu waan ta'eef wanta amantii qabu namni amantii qabu sodaatan jedhani garuu inna waan akkasii jira obboleettii kana yoo haalli isaa mijatu ta'e akka ishiin baaturre ani itti himeen ture jechaadha. Haala mijeessanii ijoolleen tokko haala mijeessanii bakka sana akka baatu jechaadha. Maaliif sodaattee waan jirtuuf. Sodaan immoo sirrii miti tokkicha sodaatte taanaan otomoo hin beekin ofuma ishiitti sammuu ishee cannaqxee waan hin taane keessa galti jechaadha. Namni tokko immoo waan hin taane sana keessa galuudhaan dursa bakki sun hin ta'u yoo ta'e namni baasuu qaba jechaadha. Kanaaf akkasii siniin jedha. Viidiyoo kana deemati waraabaa jira suuqiin naqa jedhee tanani akkasittiin deemaa siniif hojjedhe jechaadha. Asuma biyyan jiru kana keessatti obboloota kiyyaa akkasii siniin jedha of eeggadhaa sodaatinaa. Jawwee dhiistee hantuunni hin jirti waan namti hin jirre hin jiru mana isaanii keessa waan makosaan kosa simbirri hin jira as simbirri isaanii namatti sareen hin jirti waan baay'eetu jira jechaadha. Kanaafiyyuu warroonni dhiiqxan of eeggadhaa harka keessanii bakka sodaatina garuu of eeggadhaa warri dhiiqxan jechaadha. Isheen tun amma bishaan mana akkasittiin itti gadi naqatti gadi ba'ee jirette yeroo gadi ba'u sana viidiyoo waraabdi sodaarraan kan ka'e jechaadha. Hafuura amaan nana jechaadha. Hafuura amaadha kun ikkoo hafuura seexanaati. Jawwee jechaan hafuura seexanaati bara. Hafuura seexanaa hafuura ergamedha. Kun hafuura seexanaati dhugaa rabbiiti. Garuu isaan immoo maaliif akka jaallatan hin beeku isaan kayaada. Isaan tokko isaanii walii galanii jiru tokko immoo waan akkasii keessaa kan hin qabnellee hin jiru jechaadha. Mana wanni suni jirullee seeninaa warra siniin jedhani seeninaa tun amma dirqama dhiquun qabdu hin jedhinan. Dirqama dhiquun qabdu yoo achitti si fooyyessitu taanaan gara yookaan biiroo deemtee jijjiirrachuu yookaan immoo bakkoo sanallee ijoolleen akka baasanii jijjiiraniif jechaadha. Ijoolleen keenya rakkoo garaagaraa qabu baasanii hin dubbatanii baay'ee isaanii jechaadha. Akkasii siniin jedha obboleettii keenyatu keessan natti ergee egaa ammaa miti waaqayyoon kadhadhaa fi haalamiin mijeessineet iddoo sanaa baasna yoo ta'u baate siniin jedha. Hordoftoota chaanaalii kootii sheer godhaa maamila koo ta'uu hin dagatinaayi. Waan akkanarree hin sodaatina jechuudhumaaf dhufee isiniif hojjedhe isiniin jedha viidiyoo kana warroonni dursaa jirtan immoo laayikuma godhaayi. Har'a kennuuftan maamila koo ta'uu hin dagatinaayi baay'ee isin jaalla baay'ee isin kabaja jirtu isiniin jedha jirtu miti jirra har'a geenya jirra. Yeroo gaarii naaf qabaadha viidiyoo biraatti nama walitti deebinutti yaada qabdan immoo koomentii jala barreessaa isiniin jedha obboleettii keenya immoo waaqayyoon kadhadhaa fi du'aa godha akkuma amantii keessanitti yeroo gaarii naaf qabaadha baay'ee baay'ee turtii gaarii chaaw.